Abiraam wanti hundumtiyyuu ulfaachaa deemaa jira. Hirmeellaan edda manaa baatee guyyaa lamadha jedhee jira. Viidiyoon kun kan turedha, kan buledha jechuudha. Wanti isin galuu qabu edda Daanii gaafate gaafuma sana natti fakkaate viidiyoon kun jechuudha. Haa ta'uyyuu malee jechuudha. Tokkoon keessan deebisin ilaachaan deema hani jechuudha. Oduu dhiiseetii hojii kee hojjedhu jettaan. Kunis mataansaa hojiidha akka isiniif galutti jechuudha. Yoo isinii danda'amaa ta'eyyuu koottaa isiniyyuu hojjedhaa. Waa'ee fi mana madaamii keessaa qabdu, kutaa keessan manyitaa beetii keessan keessaa qabdu. Ani okkoo fageenyarraa ala taa'een fayyadamaa. Erfoonii bulutoosiidhaan bilbila kiyya ala kaa'ee aarsaa kaffalaa jira. Borurraan fayyadama jedheeni isiniin jechaa jira jechuudha. Maalidha isin akkamittiin dhageessuu dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Warri immoo na kabajanii na jaalattanii jabaadhu abshir naan jechaa jirtan sinan jaaladha. Warra kana sinan jaaladha. Lammiiwwan qoqqomoo waan taataniif jechuudha. Ana duufaan dhufe jalqaba irratti nan lafa malaka jetti beektu faasigaa beektu miti mucitti furditti sana jechuudha. Ishii tiktook irratti laayifiidhaan nagadaa jirti jechuudha. Mana madaamii keessatti waggaa 7 hojjedhee jette naan darbineetti oduudhaan afaan kiyyaan lafeen naa darbe yaa afaan koo galatuumi jette. Kanaafiyyuu har'aa isa mana madaamii keessa gugguufaa jiru caala arrabni koo kun naa dabarsuu danda'a. Nan dubbadha nan haasaa. Endoomiyyuu qalbitti deebi'een jechuudha. Qalbittiin deebi'een endoomiyyuu abaarsaa keessan keeritti hin dabalan amma kanaa booddee dura na aarsaa amma garuu nan aarsu endoomiyyuu iyyee narraa bahe. Iyyee jedhee iyyee narraa bahe. Hirmeellaan immoo karaa salphaa ta'eedhaan harka Daanii fi harka Ifaa harka Ruuttaa keessa jirti. Isa dhugaa soba kan hin qabne jechuudha. Sana dhagaayee Abiraam cannaqamee irriba dhabee akkanatti galaanatti jabaattee hin beektu. Yoo anii fi ishiinis wanti walitti buune hin jiru. የኔ ማር የኔ ፍቅር እንደዚህ ብዬ ነግሬሽ አላቂም። ዛሬ ፍቅሬን ክብሬን ይገልጽሻለሁ። እንዴት ነው በእናታችሁ አማርኛ? ይገልጽልሻለሁ ነው። አዎ እንደዛ ነው። ጀዴኒ ጀቹዳ ኢብሴፊ ጅራ ጀቹዳ ana jalaallee kaasuu baattee obboloota kee jalaa kaasii. Maatiin biyyeerraa dhiphina keessa jiru. Obboleessi kee dhiphachaa jira. Bilbilli ishii iwwaamadhaan. Bilbilli ishee daggaafa sanaati iwwaamadhaan. Dhugaan siniin jedha beeka akkas godhan. Bilbila ishii chaarjii guutanii harkaa fuudhanii obbiraa kaahanii jechuudha. Iwwaama hin callisu isaan jechuudha. Tonkolii yaadaniiru waan ta'eef jechuudha. Namum miqqanyaan isinitti hin qabeeni dhugaan. Namum sininaafu nama jireenya keessaninaaf gooftaan miti isinitti hin qabeen dhugaa aminum sinirraa qabu sin jechuu jaaladha. Karaa sin darbitan hin darbiin amaan ameen jedhi yoo sii galteetti ta'e. Sana booda bakka mikiin hin dhufee mikii yeroo dhufutti mi akkamii maal keessa jirtu minaamina jennaan waan gusaa wallaalamee obboleettiin kiyya akkasiittiidhaanii garaan kutattu akkasitti taateen beektu tasumayyuu jennaan yoodhuma akka carraa ta'ellee aadonni koo laayifiin ani keessa jiru shidhaame jechuu baatee of dhossitee kan inni jedhe jechuudha. Baay'ee yaadeeraaf Abiraam jechuudha. Baay'ee tokkodhaani ani waan masaayyuu hin beeku naaf hin galle. Ana jala maaliif hin kaafne maatiis biyyas gaafanneerraa hin jirtu. Isa kanaafiyyuu akkam poolis xaabiyaa deemtaniitti miti poolisoonni maal jedhanii jennaani sagalee kennineerraa ani fi Abeelii maal shakkitan eenyu jennaani karaa kee himne karaa kee warra shakkinee himuudhaaf jenneetiyyuu si gaafadha jedhee dhufeennaan obboleessa kiyyaa kan saati jettaniis waan qusattanis hin qabdanii haadha manaa yookiin immoo Ruuttaas immoo waan qusattanii hin qabdanii sababiin isaayyuu manni isaanii fattashamuu fi akkasumas immoo gaafatamuu qaba kan jedhan jechuudha. Akkattatoo birrii qabdanuu akkattatoo magaalaa sanatti xalee ammayyoome keessa osoo jirtanuu jechuudha. Gaaffii isinitti ta'a jireenya gaaffii isinitti ta'a.
an daqiiqaa tokko keessatti tola Abrahaam ta'e jechuudha nan deema gaazexoota bira warra nama ordofan bira jechuudha. Sekendii tokko keessatti deebii kan fidan jechuudha. Eessa akka isaan seenan lafa kam akka isaan galan maal gochaa sawaa akka jiran. Na otoo gaazexanyoota bira yoo ta'an taane namni tokko yuumee naxannaa tani jala seentanii maansaata akkasittiidhaanii waan godhu dhabnee waan ta'an. Abrahaam ofiifis furmaataan taatu namaafis furmaataan taatu jechuudha. Ati Abrahaam jechuudha wanti Abrahaam irraa dubbise tokko yoo jiraate ta'e jechuudha. Tokko yoowwa gara laafummaa bakka isa yoowwinnatiidhaan nama guddisuu kana nama gargaaruu kana nama wajjiniin kolfanii taphachuu kana bakka jiraatanii isa borummoo waaqatti kennu bakka kanuma malee as naqabii achi naqabee jireenya isaa kana keessatti hin beeku jechuudha. Namni immoo as qabeet achi qabeetti jireenya jiraata malee jireenya qaxxita namni jiraatu keessattuu jaarraa 21ffaa kana miidhamaadha. Isa dhugaan seen jira miidhamaadha jechuudha. Naayi cinqii keessa jira dhandheetti himnedhu obstaala barbaannedhu yookiin waatti kennanii yoo karaarratti fa'i kuffisanii wallalchiisan jedha jechuudha. Mikiini yeroo darbis immoo dubbataniiru gaggabdoomu maal qabdeedhanii lafaan maramu maal jedhanii waan akkasiidha jedhaniiru jechuudha. Innaa obstaala otoo jiraatteeti ta'e bilbilama bilbilli eeddisa iwwaa madda ta'e doktoroonni jechuudha bananii yoo wallaaltirraatiin kanaaf yoo banuu dadhabdi bilbila sanarraatiin kanaaf in bilbilu yookiin immoo baatarnii isaa mana bilbilaa geessanii ni bansiisuu jechuudha. Maal amma kuni ifame ifa hundurri koo ifa dafarfataan ifaadha bakka eessa akka jirtu maal akka jettu jechuudha. Mindinnoo Inde isaan asii okko shuphisaa jiru kolfaa jiru ama moodinumti efaa kaleessaa namaaf hin galu joo ifa miti kaleessa namni hundumtiyyuu efaa bira jirti jechaa ture jechuudha. Anis achuman jirtiin jedha hinde skuu sana booda bakka kaayee ala sana ammayatanii bakka yooma cannaqamnee nama jechaa jira jechuudha mucaanii bisma ara durum badee kan Ermeellaa kun mixxinnaa jettu namicha Rebisma akka ta'uun laallaa galgala kana garuu viidiyoon kun kan ture isiniin jedheera.